Jilbaan qabadhaa jira. Kennine. Fuudhoo jilbaan qabadhaa. Jilbaan qabadhaa. Ee. Lafaan gaadhu mucaa. Lafaan gahi. Lafaan gahi jilbaan qabadha. Jilba lamaanii qabattanii. Sirrii jettanii ammaa galtanii. Isin lukaan qabadhaa? Jilbaan qabadha. Isaan Abboonni harka irratti miti. Ela. Ee akkas lafaa. Harka gamaa gamanaati. Atillee fudhadhu tura buna lama. Atillee buna lama fudhu. Ammati akkana qabadhu abboo. Achiin jedhan. Qubaan qabi buna afaan kaa'e gubbaa. Atillee afaan kaa'e. Ee akkas. Areedarra ol dibi. Afaan wal dibi areedarra achi gara gurraa ol dibi. Ee akkas. Abboonni lamaan illee godhanii. Tokko malee. Qorii gamaa gamanaatii fudhatanii ree. Fudhanne. Qorii gamaa gamanaa fudhattee durbu. Tuttuqi. Karaa makiinaa fi motorri tolee dhufe malee nagaa gaafadha irra naannaa kunoo dhaamanne illee ganna geegaa waa hortu rabbitti haa yaasu. Eegoo abbaa himaa. Kootta. Uumaa hambaatii dhaamanne waan intal arsiitii dhaamanne. Amma wanti dhaamatanii uma gabaaba. Gabaabaan maali? Waa sadii isinitti hin gurgurree dhaamatan kunu. Waa sadii. Ija. Harka. Ilkaan. Kana hambifanne jetti kunu gosti. Isii dhaamanne. Isii hambifanne dhaamanne. Ilkaan hin cabsin. Sii nyaattiin ija balleessi sii dhaattiin. Harka hin cabsin sii dhaattiin. Soddoma olorraa dhaamanne. Amma namni ammaa jechuuf ammaa kana numa mana keessa jira dhaamanne. Maaliif dhaamanne? Namni ammaa gaafa fuudhee galuuni. Haga gaafa fuudhee jedhu abbaan jedhu aayya jedhi abba jedhi dhaamanne. Intala hiree rabbiittu namaa kennaa dhaamanne. Hiree rabbiittu namaa kennaa dhaamanne. Hiree rabbii sii kenninaan sii kennanii dhaamanne. Intala horadhaa dhaamanne. Gosan tuqin, eessuman tuqin, durbiin tuqin, sariin tuqin. Dhaantee dhaantee gadi hin darbini dhaanii wal darbe. Uleen hin jirtu. Antee antee waliin jechuu malee amma keessa. Isii dhaamanne. Wal horadhaa dhaamanne, nagaa wal gaafadhaa dhaamanne. Taane hirmii abbatu dhaamata. Geega'uu abbatu dhaamata. Dhaamne galle. Oola.